Abboottiin nu dhalte diin kanarratti waan mudatan ammaal himee maal dhiise. Alfaqiihu almuhandisu alkabiir Muftii Sheekh Aadam Tuulaa alayhi rahmatullah, abbaa keessan, abbaa kiyya, abbaa ulamootaa, sheekha sheekanii, waan isaan diin kanarratti Harargee keessatti ta'an ammaal himee maal dhiise. Cunqursaan hedduutu irra wal gahe. Hijaaba shamarran keenya uwwisuuf jecha meeqaa biyyee uffate. Har'a Rabbi carraa kana isin dhaalchisee akka laafutti as hin geenye. Lafee hayyootaatii irra caccabee mee alhamdulillah jaa. Namni awwala da'awaa godhe, da'awaa har'a aalama wal geesse, dubartii ta'uu hubattee haadha teeysani, haadha tiyya, harmee too Khadiija radiyallahu anha wa ardaa, waan isiin ergamaa keenyaaf taate. Namni da'awaan qalbii namaa awwala jabeesse dubartii ummaa teenya Khadiija. Har'a addunyaan maqaa sii nu jibbisiisuuf ol ka'ee bookkisu. Abadan asii muramna malee maqaan Khadiijaa ummata Islaamaa keessaan dhabu. Allahu akbar. Ni dhabamaa shamarran hawwataa. Awwala namni sartafikeenni jannataa harka kennameef ummaa tee bareedduu Khadiijaa sanii naaf gammade duba. Faaximaa binti Rasuulillaah, dubartii Hasanaa Hussein qopheessite duniyaa tanaaf. Isiinis nama sartafikeeta jannataa fudhaterraa yoom isii qofa. Ummaa tee bareedduu ummahaatal mu'miniin, baytuu dubartootaa, nama ergamaan Rabbii gaafa du'a isaa mana sii filatan, nama ergamaan Rabbii ruuhiin isaanii gudeeda isaanii Rabbi, dubartiirraa tan Rabbiin mirga isii samii labse keessaa isiin tun takka, ummaa teenya Aishaa, isiif sartafikeenni jannataa kana maal jettan? Yoom isii qofa. Nama ergamaan keenya hiya ummi ba'da ummi, isiin tun eega haadha tiyyaatii haadha tiyya, nama ergamaan Rabbii je'anii jira, Faaximaa binti Asad, isiif sartafikeenni jannataa kana maal jettan? Yoom isii qofa. Ummu Suleymi, haadha Anas ibnu Maalik, khaadimu Rasuulillah, isii tanaas sartafikeeta jannataa kennameef. Arra haadha Ummu Suleymi fakkaattu, haadha Anas ibnu Maalik qopheessitu, haadha Khaalid ibnu Walii qopheessitu kamii isin keessaa dhabne, shamarran keenya? الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي الكرم وعلى آله وأصحابه النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم. أما بعد، shamarran keenya warri Aawwadaay, shamarran Harargee, shamarran Oromiyaa hundumti keessan, kan biyya keessaa, kan biyya alaa, kan dhihoo fi halaalaa, salaamtaan tiyya tan obboleessa keessanii kan as jirtaniif akka dammaa fi akka dammaa nadhii walalaa, akkasuma warra biyya keessa jiruu fi warra biyya ambaa jiru, baharii tulluuwwan gaarreen gurguddaa qaxxaamurtee isin bira haa geessu. Asalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Maasha Allah. Duba wallaahi hedduun gammade, hedduun gammade. Shamarran hedduudhaan arkee, garuu shamarran akka Aawwadaay ganna bu'e hin garre. Allahu akbar. Maalifi Aawwadaayitu iduu handhuura Harargeeti. Shamarran keenya, barnaamijni arranaa fi isin waliin laallu, yaa jama'aa sumayyoota, akkasumami yaa maasha Allah, nisaa'un mubashiraatun biljanna, dubartoota akka seenaatti warri wanni himamu asharul mubashiriina biljanna, kurnan Rabbiin jannataan qananiise. Dhiira dhageessan moo dubarti? Dhiira kanami har'a ani faalleeyseetiin fide, dachaa godheetiin fide, anaami rasuula keeysanii dachaa taasise, anaami Rabbii keeysan guddaatu dachaan jannata isin galche. Mee alhamdulillaahi jedhuba. Dubartoota gartee waraqaan jannataa, sartifikeenni jannataa duniyaarra dhufeef arra maqaa isaanii kaasu malee sagantaa kanan xumuru. Durarratti. Rabbii gartee obboleewwan kiyya akki kun yeroo dabarte keessa yakkaa quba qabaadhu. Zamana ahbaashootaa akki kun yakkaa quba qabaadhu. Garuu zamana wayyaanee akki kun yakkaa quba qabaadhu. Rabbii isiisa nurraa kaasee anaa fi isinillee wal garsiise. Galanni isaan dhumu alhamdulillahi jaadu. Nu miti isin xixiqqoo tanaa miti abboottiin nu dhalte diin kanarratti waan mudatan ammaal himee maal dhiise. Akka fakkeenyaatti alfaqiihu almuhandisu alkabiir muftii Sheekh Aadam Tuula alayhi rahmatullah, abbaa keeysan, abbaa kiyya, abbaa ulamoota, sheekha sheekanii, waan isaan diin kanarratti Harargee keessatti ta'an ammaal himee maal dhiise. Shamarran keenya ulamaa'oota keenya yeroo dabarte waa hedduutu isaan mudate. Cunqursaan hedduutu irra wal gahe. Hijaaba shamarran keenya uwwisuuf jecha meeqaa biyyee uffate. Hijaabni keenya yakka ta'ee islaamummaa teenyaan deemuun lafa teenya irratti ardi nu dhiphattee, har'a Rabbi carraa kana isin dhaalchise akka laafutti asin geenye lafee hayyootaatii irra caccabe mee alhamdulillahi jaa. Ahbaabi, obboleewwaniin ani Rabbiif jecha qabu, kaniin Rabbiif jecha jaaladhu, duba ulamaa'onni keenya rahmatullahi alayhim, Rabbi rahmatanaa haa godhuu fi yeroo dabarte diin kanaan bakka seenan dhabanii gariin hidhadhumanii, garii biyyarraa baafamanii, garii ilmii fe'atanii biyya galanii maal jettan duba? Allahu akbar. Akkasan keessa diin as gahe. Harargee namni dubartiin gartee hijaaba lafa qabsiiste lafa teenya urgooytuu tanarratti Harargeerraa aawwadaayii takbiirtaan fedha duba. Yaa garee sumayyoota, waan laaftutti hin jirtu. Haadhateetu awwala diin islaamiif shahiidee ta'e. Yaa warra shahiidaa, isin gareen sumayyootaa garee shahiidootaati. Warra Rabbiin awwala shahiidummaa badhaase. Sumayyaa haadha Ammaar seenaa gurra keessan jiru. Rabbi rahmata isii haa godhu. Dubartii Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yaa aalu Yaasir inna maw'idukum aljanna, yaa warra Yaasir wal arkaan tiyyaa teessan jannata. Ergamaa Rabbii je'een haadha shuhadaa'ootaa Sumayyaa. Yaa Sumayyoota, jannata keessa sii fi haadha teessan Rabbi gargar hin baasinii amiinii booda naa geesse. Durarratti osooniifiin maddoota seenaa hedduu fi maal keessan tarkaanfanne, ejjennoon kiyya aayaa Rabbii kiyyaa bareedaa fi kalaama ergamaa Rabbii, hadiisa ergamaa Rabbii bareedaa sani. حيث يقول عز وجل: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ربي غيسني كان جا سير بريدا جتشانا من دبت جرا haasawa bareedaa gareen goote jirti gandi haasawa jira warra da'awaa hordofee da'awaa dhaggeeffatee da'awaa godhe malee hin jiru. Yaa Rabbii keenya, ammallee ummata Nabi Muhammad wanni nuti taaneen ayata as deemtu tanaan ka isin hojiin mirkaneessitan, حيث يقول عز وجل: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. رب سبحانه وتعالى الرجال أمتها تاتني جرتن يا غري سميوتا مالين toltuu wal ajajjanii hamtuurraa wal dhorkitan yoom san qofa Khaaliqa tokkichatti amantanii jedhe. Warra akkasii jannata galu isin haa godhu. Aayatu kanaan ejjennoo godhee sagantaa keenya achi seenuuf deema. Hadiisni ergamaa Rabbii kaniin ana harka qabadhu. Rasuul sallallahu alayhi wasallam: تنكح المرأة لأربع, dubartii waa afuriif heerumti. Fuudhamti jee. Tokkoffaa, walimaalihaa, qabeenya isiitiif filannaan. Lammaffaa, wali hasabiyaa, gosa isii filannaan. Sadaffaa, wali jamaalihaa, bareedina isii. Sadaffaan, wali diinihaa, diin isiitii fi filannaan gaggeeffamaa jee. Haya, isin warra as jiru kana garee ala jirtu takka irraa sumayyoota ol fuudhe, fazfar bizaata diin, ta diin qabdu filadhu je'ee dargaggeessa dhaame. Filannaaf bakka biraan dhaqu, as dhaqa. Allahu akbar naaji. Hadiisa kanaan ejjennoo godhedhe. Nisaa'un mubashiraat biljanna, dubartii Rabbiin jannataan badhaase. Akka kurnan dhiiraa jannataan badhaasetti Rabbiin mirga dubartiin dhiibne, dachaan kafale malee. Nisaa'un mubashiraat biljanna dachaadha. Dhiirti gaafa gartee mana 10tti kurnan jannataa jaamu, dubartiin 20 jannataa jaamte. Duba dhiirti kurnan jannataan gammachiifame gaafa jaamu, dubartiif ammoo 20 jannataan gammachiifame jaame. Alhamdulillahi ji duba. Awwala namni da'awaa godhe isin ta'uu hubattee hin jiru. Seenaan irratti namni awwala da'awaa godhe, da'awaa arra aalama wal geesse, namni gartee lafa gadhaabe dubartii ta'uu hubattee, haadha teeysani, haadha tiyya, harmee too Khadiija radiyallahu anha wa ardaa. Waan isiin ergamaa keenyaaf taate takkaan irraanfanne. Ergamaan Rabbi eega isiin duniyaarraa deemanillee Khadiijaa yaadate. Ergamaan Rabbi qabeenyatti kannitee, wareega kafali, diin Islaam irratti si cinaan jira, da'awaarraa manatti hin deebi'in jetteen ergamaa Rabbiitiin. Gaafa ergamaan Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi Qur'aanni awwala irra bu'u, iqraa bismi rabbika alladhii khalaq, gaafa Qur'aanni oowwaan bareedaan kun irra bu'u, Rasuulli Rabbii cinqateeti fiigee mana gale. Maal jee? Zammiluunii, zammiluunii, narra tuuli, narra tuuli jee. Duba ummaan teenya Khadiijaan hoggu Qur'aanni irra dhufee, yaa ayyuhal muddathir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa siyaabaka faxahhir, yaa namicha tuttuullatu, ol ka'ii guddina Rabbii keetii addunyaaf labsi, gaafa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ergamaa keenya bareedaa saniin jau, ahbaabii, narra tuulaa. Namichi gaafa kaan goda gartee Qur'aanaa gaaruu Hiraa, goda Hiraatii mikka seenaan dubbatutti, gaafa ni hacuuce, gaafa iqraan Rabbu gaafa lammaffaa dheeysee gale, namichi gaafa kaanii na dhufe jee, ergamaan keenya narra tuulaa jee. Nama akka keetii jetteen yoom hamtuun tuqa, nama rahima yaadatu, nama gartee yatiimaaf tola oolu, nama miskiina miffin maxxansu, abbaa miskiinaa yoom hamtuun tuqa, abshir jetteen. Namni da'awaan qalbii namaa awwala jabeeyse dubartii ummaa teenya Khadiija. Kaarraa addunyaan maqaa sii nu jibbisiisuuf ol ka'ee bookkisu dhaabbattan asii muramna malee maqaan Khadiijaa ummata Islaamaa keessaan dhabamu. Allahu akbar! Ni dhabamaa? Shamarran hawwataa hin dhabamu. Beekan maqaan Khadiijaa haga fedhe diinni ol ka'ee shubbisu, ol ka'ee dhiichisu, hin hafu. Beekan hin hafu. Awwala namni sartafikeenni jannataa harka kennameef ummaa tee bareedduu Khadiijaa saniinaaf gammadi. Duba yeroon hin qabne, seenaa keessa silaa wal bulchinee wal oolchina. Dubartiin lammaffaa irratti sartafikeenni jannataa kennameef intala isii, gooftaa dubartoota jannataa, Faaximaa binti Rasuulillaah sallallahu alayhi wasallam, dubartii Hasanaa Hussein qopheessite duniyaa tanaaf. Hasanii Hussein jechuun seenaa isaa, gaaf tokko jaarsi tokko wudu'a wallaalee jaan. Ijoolleen xixiqqoodha. Abbaa jetteen, meedhaab naa fi Hassan karra beeku walillaale jeen Hussein. Ijoolleen waddaachuu eegalte. Kunis wudu'a jalqabaa hanga xumuraa xab godhe. Kaanis ni xumure. Adeeroon maal jee abbaa? Isin lachuu sirri jirtanii wudu'inni kiyyaa sirrii miti. Qaree anilleen isinirraa jeen dura. Eenyu qopheesse? Faaximaa intala ergamaa keenya baheessa saniiti. Guddisaa ergamaa Rabbii. Salawaatu Rabbihi wa salaamuhu alayhi. Isiinis nama sartafikeeta jannataa fudhaterraayi. Yoom isii qofa. Ummaa tee bareedduu ummahaatal mu'miniin baytuu dubartootaa caalima zamana dabree nama gartee sahaabonni hukmii gaafatan nama ergamaan Rabbii gaafa du'a isaa mana sii filatan Aisha radiyallahu anha wa ardaa nama ergamaan Rabbii ruuhiin isaanii gudeeda isaanii Rabbi ummaa teenya Aisha isiif sartifikeenni jannataa kan maal jettan? Ummaan teenya Aishaan nama ergamaa Rabbii cinaa dhaabbachaa turan. Nama hadiisa hedduu keessaa waan jireenya ilma namaatii wajji wal qabatu sahaaboonni irraa gabaasanii hadiisni hedduun ummaa teenya Aishaatiin sadarkaa tokkoffaan gabaafamtee nuun ga'e dubartoota irraa. Ummaan teenya Aishaan gaafa ergamaan keenya mana isii filatu ergamaan keenya dhukkubanii gaafa gartee dhukkubni itti hammaatu gudeeda isiitirra ciibsite. Bakka sanin maal jette ergamaan Rabbii narra ulfaatan jette subii takka. Salaata subii tokko natti ulfaate. Girdoo takkaa fi girdoo takkaa jira masgiida isiitii fi masgiida isaatii fi mana ummaa teenya Aishaa jidduu. Mee girdoo tana fuudhaa jee ergamaan Rabbii. Yeroo salaata subiiti. Arra sahaabaan carraa kophaa sagaduu mudatan. Ergamaan Rabbii dadhabanii keessaa hafan. Laakiin ergamaan keenya arra asii milluu takka tadhumaa saxaaboota achi millate. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin jedhe. Hadiin kana na duubaa oofti. Ergamaan keenya arra keessaa hafanii beeka. Salfii gartee salaataa tan dhaabbattu. Guyyaa kana sahaabaan hedduu garaan raafame. Carraa kophaa salaatuu mudatan imaama guddaa, imaama caalamaa, imaama ambiyootaa dhabanii arra. Deemi Abubakriin abbaa keetiin salaati jiin. Abubakri gara laafa. Ummataan sagaduu hin danda'an akkasumaan ajajan. Hogguunii fi sahaabaan salaata fixatte. Ummaan teenya Aishaan ergamaan firra laaleette. Ergamaan Rabbii jecha tokko jaan inna lilmawti la sakaraat. Inna lilmawti la sakaraat. Saduuti tun edoo machi qabdi hadhaa du'aa qabdi duuti tun. Kana jee ergamaan kee narratti ulfaateetti edoo namni du'e ni ulfaata. Wahuwa faaraqa min addunyaa. Ergamaan keessan bareedaan addunyaa tana gad lakkise. Hogguu Rabbi aayataan mirkaneessu. Innaka mayyitun wa innahum mayyituun. Summa innakum yawma alqiyaamati inda rabbikum takhtasimuun. Yaa Muhammad awwala dhaameef atis ni duuta ummanni keellee ni du'an. Warri garee ta'ee addunyaa irratti wal morman warri addunyaa irra wal zallaman gana fuula keenya dhaabbatanii mana murtii guddicha boruu san waliin mugguduu ta'an jedhe. Ergamaa keenya duba suuta lafaan geessee fiidee umrii isiitii xiqqoodha abbaa isii yaa baabaa kiyya Abu Bakr Siddiq ergamaan Rabbii deemanii jiran jetteen ummaan teenya Aishaan. Maal jette jedhee Abu Bakr fiigaa dhufe.